Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اللهم اهد دوسا وأت بهم، اللهم اهد دوسا وأت بهم. Amma deemi wad'uhum ila Allaahi jeen, suuta deemi da'waa godhi jeen. Amma haarawatti hoggaa deebi'e, yeroo muraasa bulee Nabi bira dhufe naannawa amata Khaybaraa kana, wa ma'ahu thamaaniina beeytan min ad-Dows, maatii 80 ufit dhaabee dhufe Nabi bira sallallahu alaihi wasallam, uf jala hiriirsee. Kitaaba meeqa qara'e Dowsi gaafa san? Kitaaba kam qara'e jarana? Kitaaba kam qara'e? Fedhii hogguma shahaaduma wajjiin jaalalti amantii qalbii isaa seente. Shahaaduma wajjiin qalbii isaa keessa buute. Nabi bira dhufanii sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, hoggaa duula deemtu gama mirgaa kana nuu dhiisi jedhan duuba. Nuti warra Dowsiti, nama biroo nutti hin makinaa jedhan duuba. Akkas jedhee bar jihaa mirgaa nuuf fudhata warri Dowsii jedhan. Maal Xufeyli argateen nuti maal dhabne? Maaliif amata dheeraa, bara dheeraa kana maaliif nuti amantiin nu jirjiiruu dhabde? Maaliif obboleeyyan keenyaaf akka barbaachisuu yaaduu dhabne? Maali rakkoon nu qabate? Waan ju'u nama yaachisa qissaan kun. Abuu Zarr al-Ghifaarii jaarsa warra baadiyyaati. Jaarsa warra gammoojjii. Warra loon tiiffatu. Qabiilatu Ghifaar. Ghifaar ghafarallaahu laha. Wa aslamu sallamaha Allaah. Ni beeytanii gosa san? Ghifaaru ghafarallaahu laha gosa Abii Dharriiti. Harka Abbaa Dharrii islaamoytee du'aa'ii san fuute. Oduu takka biyya Makkaa kana jiraa dhagayee jee. Nama tokko jaa, namtichi tokko yaz'umu annahu nabiyyuun. Nama tokko annabiyyi ka ju'utu biyya Makkaatiin dhufe jee. Namtichi biyya Makkaatiin dhufe kana obboleessa kiyya Uneysi jedhanii, mee anaatu maatii keessa nuu jiraata, deemii mee namticha Makkaan dhufe kana qacelloon nurraa odeeffadhu jee obboleessa isaa erge. Obboleessi kun Makka yoggaa dhufe haala tokko tokko laalee gale, odeessi maal agartee dhufte, maaliin galtee jennaan, yaa akhii ra'aytu rajulan ya'muru bil ma'ruuf wa yanhaa anil munkar, akkana jee, dhuga haqiiqa kanuma arge, nama nagayaatiin argee, nama toltutti nama yaamu, waan badirraa nama dhoorkun argee jee. Lam tashfinii min al-khabari jee, oduun kee nan fayyifne jee, yaa Uneysi keenya, mee ati qe'ee ganda nuu jiraadhu, anaa deemaa jee. Akkasiin Makka dhufee, yeroon yeroo hamtuu ture duba. Nama maqaa Nabii dubbatu sallallahu alaihi wasallam yoo dhagayan yeruma sanitti qabama, ni hidhama, ni ajjeefama yoo fedhe duba. Qureeshiin darajaa san gubbaa jira. Akka itti gaafatu dhabee Makka taa'ee bishaan Zamzam dhugee, gabbadheetiin garaan kun akkana na caccapee huje bishaanuma Zamzam osoo dhuguu. Booda Aliyyii walit dhufanii, ka'anna rajula gariibun jeen Aliyyi. Keessumma fakkaattanii kam jennaan, ee jeen. Koottu na wajji deem jeen, mana geesse, ni nyaate, ni dhuge, ni bule, ganama achumatti deebi'ee taa'e. Aliyyi guyyaa lamaanis ni dhufe. Amaa aana lirrajuli an ya'rifa manzilahu. Ammallee maal haajaan fixanne, ammallee ganda biyya kee beekuuf hin dhihaanne, yoo'aa'u manuma kiyya kanaa Aliyyi maal edaa isin mana isin garsiise, har'as hanga namni dhufee isin fuudhu eeydanii maaliif mana hin dhufinaa jechuu kana wagaraa hundaa'u ni ta'a. Booda nu yaasi jeen, kottame ammas odeysi, maa aqdamaka haadha albilaad, maaltu si fide biyya tana jeen, yoo na dhoysite sittin himaa jeen. Amma sii galaa rakkoo jiru yeroo san. Yoo na dhoysite, na himuu baattan isinittin himaa jee. Sin dhoysa, wa takka sin himu jee. Yaa akhii, biyya Makkaa kanaan nama tokko ka annabiyyi ju'utu dhufe je'anii. Kanuma kanaami? Ni dhageessanii? Ni dhageessanii? Nin dhaabbadhaaf hin jedhe, nin ejjadha yoo dhaga'uu baatan jechuuf. Obboleessa kiyya tokko ergeetiin oduu bareedduu waa natti hin finne, anumaa dhufee laala je'eetin dhufee, akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jedhan sareen. Akka ija tiyyatti naa kajeelu hin jiru jette jedhan. Maarree Rabbiin isin qunname, haadhaa wajhii ilayhi, ammaa'u isa birattin deema, nabiyyichuma san birattin deemu jira, akki gootu na duukaa deemi, ati na duukaa. Yoonin nama sirratti sodaadhu arge. Namni ree bar akkanumas si laalee keessummaa ta'uu yoo si beekte Qureeshiin sin dhiiftu bar. Yoon nama sirra sodaadhu arge akka nama haajameettiin an kararraa gora, ati akka nama wal hin beeynetti numa deemta jee ati. Isinii galee waan hin jee kun? Deeman wajji nabi bira seenan, nabiin islaamummaa irra fide, yaa Abaa Zarrii jeen. Islaama amma shahaadaa qabate, yaa Abbaa Zarrii. Irji ilaa bilaadik. Deemii biyya teetitti gali. Wa idhaa sami'ita Rabbiin na gargaaree muldhadhee akka amma dhokadhu kanaami Rabbi na mul'isee na gargaaree jechuu hogga dhageesse koottu jeen. Hin dubbatin asitti warra Makkaa kanatti islaamumma islaama yoo jechisu nam tokko sin beekin deemii biyya teetitti galii jeen. Hadiisa kana Bukhaarii irratti isin hundi ni qaraatan. Tajriidiinis ni qaba. Amataan na dheerate yoo inni dogoggoruu baadhe. Abii Zarri yoom galuuf islaama yoo Abii Zarri? Abii Zarri wanni islaamaweef wayi ganda isatti galuuf deema, achi deebi'uu deema. Wallaahi jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi la as dhoysee dhoysii galii hin galu jeetu. Qureeshii walakkaa isaanii isaan jidduu dhaabbadheetiin lallab iyya jedhu. Lakkii taa'e Abbaa Zarrii abadan ganama bahe Qureeshiin Ka'abaa jala teeyse. Yaa ma'shara Qureesh inni ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Qureeshiin namni akkana Qureeshii daffare takkaan argamne beeku. Quumuu ilaa haadha saabi. Namtichi amantii abbaa isaa jirjiire kana kaa qabaa jedhaniituma lafaa kanii Qureeshiin irra deeman miilaan. Fa'adrakani al-Abbaas, Abbaasiin na dhaqqabe jee, yaa ummata wayhakum, yaa Qureeshii, yaa ummata gowwa, ataqtuluuna rajulan min Ghifaar? Namticha gosti namaa baazabora keeti gosti gaafa san. Gosti kee mattaawaqaa keeti. Baasaboora hin qabu namni. Viizaa hin barbaachisu. Gosuma himata. Fulaan binu fulaan al-Ghifaarii jennaan ahlan wa sahlan jeen Arabni duuba. Li'annahu baasaboorri isaa kanu mattawaqaan isaa gosa. Ataqtuluuna rajulan min Ghifaar wa mamarrukum wa matjarukum fi Ghifaar. Hoggaa gara Madiinaa naggada deeman gosa Ghifaar tana keessa dabra Qureeshiin. Keellaa gubbaa jira gosti Ghifaar. Yoo har'a namtichi kun waa ta'e Qureeshiin naggada dhabde. Namni hoggaa gowwaa ta'e maslahaa isallee hin beeku hogga fayyaa dhabe. Abbaasiin na baase jee. Ganama boruutis numa deebi'e. Yaa ma'ashara Qureesh uma jee ammas inni ashhadu bar waan biroo hin jenne. Wayii Qur'aana hadiisa hime. Himiinsa yeroo saniitu kana. Qureeshuma jecha kana dhageessisuu kana. Inni ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna quumuu ilaa hadha saabi. Ammas akkuma kalee Abbaas na dhaqqabe jedhe. Inni Abbaastu na dhaqqaba je'eetii mi ka waan kana godhaa hojjataa jiru. Mul'isuun qabaadha inni. Dura nama Qureeshii laa ilaaha illallah mataa isaanii irratti qara'eeti. Innahum idhaa qiila lahum laa ilaaha illallaahu yastakbiruun. Warra sani warri kun dur. A'innaa lataarikuu aalihatinaa lishaa'irin majnuun. Guyyaa sadaffaattis akkas godhe Abii Zarri. Maaltu Abbaa Zarri daqiiqaa shanitti iimaana hammana ga'u ka gaarri gaararra jabaadha. Gaara limmu kan nuti keessa dhufne kanarra ka jabaa. Maaltu daqiiquma shanitti isaa kennee nuti umritti Qur'aana kattamnee maa dhabne? Mee waan kana qajeelloon ilaalaa mee. Maali rakkoon bakka kana jirtu? Namni akkana fakkaatu hedduu akkanuma Dimaam binu Thaalabaatis oofe ka kana fakkaatu. Dimaam binu Thaalabaa fuula nabii daqiiqaa 20 teenye fuula nabii keenyaa gad taa'ee ana rasuuluma waraa'ii jeetu. Kana wakanaame ni yaadattaa mee hadiisa kana? Ana Dimaam binu Thaalabaa akuu banii Bakriin ana rasuulu man waraa'ii daqiiqaa 20 10 kan geenyetti Ummata na duuba hafe warra biyya teenyaa Rasuulli isaanii ana jeetu. Isin hin laffa'inaa jee wa anaa isinirraa naa dandaya waan biyya teenyaa anarra kaayaa jee. Maal qaraate yaa Dimaam? Sa yaa Dimaam binu Sa'labaa Rabbi rahmata sii haa godhu shahaaduma qabatte kana moo kanaafi maaliin biyya isaan akkam godhuu deemtu maa akkam goota biyya isaan akkamiin rasuula taata hoo ati hoo nuti kitaaba dila kana qaanee rasuula ta'uu dadhabne. Akkana moo kanaafi? Bukhaarii Muslim finnee rasuula ta'uu dadhabne yaa dimaam ati daqiiqaa 20tti akkamiin rasuula taate? Maali garaagarummaan teenya fi tee jaarsa warra gammoojjii ka gaala tiksu ka gaala tiksuu bara jaarsa gaala tiksu. Way ka buna dhaabullee ta'e bayyaa wayyaa bara. Isin buna dhaabdanii mi? Maal dhaabdan buna ka dhaabame irraa guurattan ka Rabbi uume irraa guuratu jirtani. Ka Rabbi uume irraa guurattan. Kana wagaraawi. Jaarsa gaala tiksu daqiiqaa 10 irraa ilaa 20 fuula nabi Muhammad dura taa'e sallallahu alaihi wasallam halaafinnanni kun nabi qofaami ana laalchisa jechutti aman. San birallee dabree jecha ajaa'ibaa je ana rasuulu man waraa'ii je. Kana moo garaafi? Maaltu jaarsa kana akkana milkeessee nuti maaltu nutti hanqate? Gaafiin kun ka sheekaa qofaami? Ka imaamaa qofaami? Ka darasaa qofaami? Nama hunda laalchisa kun. Namuu akka Dimaam binu Sa'alabaati. Hogguma duraatu maal jenna ad-da'watu ila Allah muhimmatul jamii. Waajibul jamii. Itti gaafatama nama hundaati. Kuni kana. Naannawa keenya haa tooyannu. Naannawa namoota magaalaa tanarra. Magaalaan tun aanaadha. Nama aanaa kana keessa jiru, baadiyyaa ka jiru, qabalee gabaree mahbar ka jiru kan araddaa araddaa jedhanii mi amma araddaa mi yookaan araddaalee adda addaa keessa ka jiru namni keessaa'u magaalaa kana jiru. Isin warra magaalaa kanaati? Isaayyoo? Isaanis isaanis. Ee akkuma walirra gara magaalaa dhihaannuun baadiyyaa teenya yaadachuu nu barbaachisa. Ulamaa'ota kana guyyaa akkana walitti dhufnee rakkoo teenya haasoynu yoo waan biroollee dadhabne. Isiniif galaa? Rakkoo afaan Oromoo isin harar deemtanii jirtani? Maashaa Allah. Maal jam'aatuma keenya as jira jechuudha. Harargeen galata isinirraa qabdi. Qabdi moo qabdi? Takkaa nama jeen dhageenye jettanii jirtanii galata guddaa qabdi. Ammaa'uu ilmi keessan achuma jiru ammaa'uu. Ammaa'uu ilmi ganda kana amma namni akka jirutti hin amanatu. Ee maashaa Allah alhamdulillah nuti isinitti hin bakiiloomnu ammallee galatallee isinirra hin barbaannu. Kanuma kanaami abboonni keenya rabbi jazaa isaanii haa kafalu achuma taa'anii limmuuf imaama tolchan limmuuf daa'ii tolchan limmuuf qaadii tolchan achi taa'anii. Yogga dura dhayxan ganduma lallaafaa tokko isiniif fakkaata. Fayyaaleessa Harargee jettan isin. Ee miskiina. Fayyaaleessa maal nama aqlii qabu kana ka uume warri isaanii numa dhalee dayee guddise malee ka tolchee nama godhe eenyu? Bakka feene yoo miilan deemnu nuti amma galata abbaa keenyaa agarra. Biyyuma abbaa fedhe yoo gad dhaqa. Ani Harargeetti hin qaree naan jedhamni. Galata qaba jechuun Umar Umar bin Abdul Aziz akki jee ijoollee tantee tana akkanumatti miskiina gootee dhiiftaa yaa Umar bin Abdul Aziz zaahida ta'e horii waa takka horiin horatu waan qabu baasee fixe maal taate jennaan ijoollee tiyya ani ayya ayyumaa rajulin muslimi nama tokko abbuma fedhe ka muslima ta'ee ijoolleen tiyya isa bira dhufte haqa irraa qabdi jedhe. Akkas jee bar. Abboonni keenya akkas dalagan. Jazaa Rabbi isaanii haa kafalu. Ka du'ee fuula Rabbii jiru jannata, ka duniyaa gubbaa jiru xoorataa. Kanuma kanaami. Kadhadhaaf. Maa bakiilomtanii? Kadhadhaaf. Ee wallaahi. Isinillee deemtanii? Allahu akbar. Allahu akbar. Amma harka baasaa hin jennu haa ta'u. Harka baasaa yoo jenne irra hedduun namaa akkas ta'uu mala. Akkana abboonni keenya Jimmas hin qabu bakka hunda akkana. Ulamaa'onni keenya duraas dhufanii abbalti sheekota Jimmaa sheekota Jimmaa kana waan beekni kami sheekonni Jimmaa hundeeru warruma abbaltii san immoo kabiroo jira. Sanumaami as dhufanii qara'anii galan faraqaadha beek. Yeroo takka Wallo deemaa turre. Yeroo takka immoo Arsii Abal Mahaasini deemaa turre. Kanuma kanaaf yeroo takka immoo amma baallii Harargee harkaa qaba. Ilaa amma baalliin dabarsine Harargeen duuba. Kanuma kanaaf Rabbi irraa haa tursiisu. Maaliif baalliin dabruun gaariimi? Baalliin dabarsine ilaa amma baalliin Harargee harka jirti duuba. Maashaa Allah, alhamdulillah.